Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App. Alhamdulillah, ani naga kooti, nageenyi kiyya han jaalalaa han kabajaadaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattoota kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti haala Suudi Arabiyaa irraa gara Itoophiyaadhaa rasiida shari'aa sawaatii fi shari'aa zeen irraa gara Itoophiyaadhaa maatii keessaniif erguu dandeessaniin isin barsiisa. Sawaa fi zeen irraa jechuudha. Gara lakkoofsa Itoophiyaa irratti jechuudha, maatii keessaniif yookiin hiriyootan keessaniif, namoota erguu barbaadaniif jechuudha, haala salphumatti erguu dandeessaniin isinitti agarsiisa yookiin isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, viidiyoo kana like, share godhaa jechuudha. Like fi share gochuudhaan nu jajjabeessuu qabdan, nu bira dhaabbachuu qabdan jechuudha. Akka nu waan gaggaarii, waan bareedaa yeroo hunda isin fayyadan isiniif maxxansinu, isinis viidiyoo keenya like, share gochuudhaan nu jajjabeessuu qabdanii. Hayyee daawwattootaan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaa. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click godhaadha. Achi booda all ka jettuun irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan afaana turaan hordofaan isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa, dursa shari'aa sawarraan isinitti agarsiisa jechuudha. Warra shari'aa sawaa qabdan mana ilulaa keessanii dhuftanii najma 1 3 4 murabbaa gootaniiti okay itti gootu. Achi booda obsaan eeggattanii, achi booda haala kanaan lakkoofsa tokkorraa hanga afurii isinii fida jechuudha. Sadii gootanii send gootu. Achi booda ammallee haala kanaan isinii fida. Amma biyyoota kana keessa Itoophiyaan waan hin jirreef 99 gootu, 99 barreessanii send itti gootu. Haala kanaan 99 barreessanii send itti gootu. Egaa achi booda haala kanaan Itoophiyaan kunoo lakkoofsa 21 irratti argamte jechuudha. 21 barreessanii send itti gootu. Achi booda haala kanaan isinii fide jechuudha. Yeroo haala kanaan isinii fide, egaa akkuma asirratti amma argaa jirtan kana jechuudha. Riyaala 50 ishismu birri 50 erguu dandeessanii, birri 100 Itoophiyaadhaa erguu dandeessanii, birri 250 erguu dandeessanii, hanga 500 erguu dandeessan jechuudha. Isin kan dandeessan ergitan jechuudha. Fakkeenyaaf anan birri 50 erguute. 50 erguudhaaf tokko dhaheetan send godha jechuudha. Warri immoo 100 ergitan lama dhootanii send itti gootan jechuudha, akka filannoo inni isiniif kaa'e. Okay. Achi booda haala kanaan lakkoofsa isin gaafata jechuudha. Lakkoofsa abbaa irratti yeroo haala kanaan tarreessee isiniif jechuudha. Kan akdara akdara qabu jechuudha. Kan namatti haguutu. Kan isinitti dhiyaatu akdara akdara isiniif jechuudha. Achi booda send itti gootu. Diimaa diimaan ammoo isinirraa fagoo jechuudha. Isin galee wifi sunuu hanga isinirraa haala kanaan hanga isinitti dhiyaatu salphumatti beekuu dandeenya jechuudha. Confirm godhuudhaaf hamda yaanii yeroo meeqaatiin booda wifi isinitti akka dhiyaatan illee isiniif hima jechuudha. Salphumatti jechuudha. Yeroo bira geessan jechuudha. Asirratti show passport jettu irratti click gootanii xawwaala isinii baasa. Warra shari'aa sawaadha haala kanaa salphumatti yaani paaspoortii wifi sana jechuudha, alaatul isinii baasa jechuudha. Amma gara shari'aa zeenii deebi'ee seerri yuutuubiidha waan eeyyamneef jechuudha. Ol baasuu hin barbaannu. Najma 1 1 yeroo sadii najma lakkoofsa abbaa itti erguu barbaadan itti guutan jechuudha. Fakkeenyaaf kana haala kanaan itti guutu. Haala kanaan itti guutan jechuudha, isin lakkoofsa abbaa itti erguu barbaadanii. Haala kanaan achi booda murabbaa gootaniiti achi booda okay itti goota. Achi booda obsaan eeggattu, osumaan eeggattu jechuudha. Okay. Egaa akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha, Itoophiyaa hanga 200dhaa erguu dandeessan jechuudha. Shari'aa zeenii warri qabdan jechuudha. Hamma erguu barbaaddan san asirratti barreessan jechuudha. Inni galee hamma erguu barbaaddan san, fakkeenyaaf yoo bira 10, riyaala 10 Suudiidhaa erguu barbaadan riyaala 10 barreessanii, yoo riyaala 8 erguu barbaadan 8 barreessanii, yoo 20 erguu barbaadan 20 barreessan jechuudha. Fakkeenyaaf 8 haa barreessu, garuu nama irraan qabu jechuudha. 8 barreessee send yoon itti godhe irraan qabdu jechuudha. Haala kanaan salphumatti kun akkuma asirratti agartan irraan qabu jechuudha waan ta'eef kana na gaafachaa jira. Haala kanaan salphumatti rasiida Suudi Arabiyaa irraa gara Itoophiyaadhaa maatii keessaniif, namoota erguu barbaadaniif erguu dandeessanii jechuudha. Egaa daawwattoota kiyyaa, isin gala jeetan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uun dagatinaa. Akkasumas viidiyoo keenya kan namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootiin nagoolti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.